jechuun atamma fakkeenyaaf Ijaafuraati mitaan ijaafuraa kan beeku sana eessatti beekan. Ijaafuraan hin beekuuti ijaafuraan beekuan ijaafuraan beekuan ijaan beeku tanuma iji laman beekuan. Kan akka saayinsii taasofne yoo Ijaan beeku tana naa deebisan ta'e gaafadha ija tanaan arguu danda'ama. Waaqayyoon Waaqayyoon ija kanaan arguu hin danda'ama ija kanaan ija bishaanii tanaan. inni fedhii isaa ta'e ija kanaan argamuun fedha taanaan hin arguu dandeenya. Isa fayyamuu qaba garuu kan yeroon kana jedhu Waaqayyo ija kanaan akkan arguuf dhufee na fuuldura dhaabachuu danda'a. Fedhii isaati kun. Fedhii isaati waan inni gochuu danda'udha. Ani ofii kooti dandeettii kooti waan inni hin goonedha. Akkamitti okay amma ati akka hundattuu yoo ati maal jechuu jirta ati Waaqayyo ni mul'ata asiin dura mul'atee jira jechuu jirta moo? Asiin dura mul'atee jira namatti mul'ate qaba Waaqayyo? Itti mul'atee qaba. Eenyuufaatti mul'ate? Akka macaafa qulqulluun jedhutti Waaqayyo ofii isaatti mul'iseera. Namoota inni itti mul'ise keessaa bara 2000 yoo dudduubatti deebinee ilaalle barsiisa macaafa qulqulluurraa Yesuus Kiristoos ofii isaa namootatti mul'isee nama wajjiniin jiraachaa ture. Akkuma dhalateessa? Sagaleen keessan ciccitee na bira gaara soorii. Okay, sagaleen koon ciccita yoo taate akkana sitti haasaa viidiyoo cufadheeti. Yesuus Kiristoos gaafa dhalatu waaqa ta'etu dhalate, waaqatu dhalate garaa Maryam keessaa kan dhalate waaqayyotu dhalate. Yesuus Kiristoos garaa Maariyaam keessatti hafuura qulqulluudhaan ulfeeffameetu bifa namummaaf bifa waaqummaa qabatee dhalate. Kan dhalate waaqatu dhalate amma? Yaa nama guutuuf waaqa guutuu ta'ee dhalate. Akkamitti waaqa guutuu nama guutuu? Waaqa guutuu nama guutuu wanni jedhamu hin jiru. Takka waaquma takka namuma malee waaqa guutuu nama guutuu wanni jedhamu macaafa keessa hin jiru. Kuni deebii nuyi kennuu dandeenyudha. Sababiin isaa nuyi namoota waan taaneef akka namaatti yaadna. Okay, maaltu dhalate amma namatu dhalate moo kan namoonni argan suni kan namoonni argan kan Maryam deesse sun kan Maryam oshururu jettee guddiste sun ka gaafa ilaal waaqayyo faarsa dheessite Maryam gaafa inni dhalate ilmaan gafaa jettee kan Maryam guddiste sun daa'ima koo jettee barbaadaa kan turte yeroo takkaafaa jalaa badee ture jedhama laal macaafa keessatti jalaa badee ture barbaadaa turte Maryam erga sanis suutaan guddachaa deeme jedha hubannaan isaas suutaan guddachaa deeme jedha ogummaanis guddachaa deeme qumatiin illee hojjaan illee guddachaa deeme jedha macaafni waggaa 30tti hojii jalqabee jedha inni kun kan kana godhe dadhabee jira mugee jira rafee jira waa'eetu dalagee jira waaqayyotu kan hunda raawwachaa ture wanta kana guutuusaa. Kana fedhii waaqayyootiin waan ta'edha baay'ee yaan amma waaqayyoo achitti fedhuma isaa ta'eetu nama akka inni ta'ee deebi'ee immoo the same time waaqa ta'ee akka inni dhalatu godhe malee kun waan nuyi dandeenye. Fedhii isaa jechuu akkam jechuudha waaqatu fedheetiin dhalate jechuu keeti moo? Fedhii isaatiin Yesuus Kiristoos gaafa qabamee garafameetti tufamee gaafa ajjeefamu humna namoota sanaatiin miti kan wanti sun hundumtuu ta'e fedha ofii isaatiin dabarsee of kennuu isaatiin malee. Waaqumatu dabarsee of kenne isaa kan namoonni isa reebaniif namoonni waaquma reebaa turan isaa. Yaa gatii cubbuu keenya nurraa qulqulleessuudhaaf jedhee achitti sana hundumaa ta'uun dirqama. Waaquma isin waaqessitanii kana namoonni reebaa turan moo qoree irra kaanii itti tufaa turan moo? Exactly. Fedha isaatiin. Of hayyame of kenneeti garuu utuu waan hundumaa gochuu danda'u dabarsee ofii isaa gad deebisee jedhama macaafa. Gad deebiseetiin amma akka jechaa jirtuuf gad deebisee osoo hunda danda'u gad deebiseetiin amma namoota tuuf kennee jenna namoonni reebanii ajjeesanii waaqayyoon jechuu jirta jechuudha. No. Okay. Dubbii kanatti ilaaltee jirta gamme sirri ilaaltee jirta moo kiristaanummaa keessa sin baasu amma? Kiristaanummaa keessaa na baasuu kiristaanummaa keessa jiraachuu miti kun macaafa qulqulluutu Yesuus Kiristoos jalqabuma gaafa dhalateerra. Macaafni qulqulluun waaqayyo ijaan hin mul'atu ijaan argine homtinu ijaan arguu hin danda'u jedha ammoo waaqayyotu namoonni waaqayyo qabanii ajjeesanii fedha ofiitiin itti uf kennee jennaan namoonni waaqayyummaa qabanii ajjeesanii jedha guyyaa 3 du'ee kan qabrii keessa tures waaqayyoma jettee amantaati
guyyaa sadiif boolla keessa kan ture. Waaqayyo matu guyyaa sadiif boolla keessa ture itti amantamoo? Yaa. Okay, erga akkas taate Yesuus Kiristoos gaafa namoonni isa qabuudhaa dhufanii muddamee maaliif dafqi isarra yaa'aa ture? Maaliif muddama? Maaliif waan kana jala na oolchee Waaqayyoon kadhata? Sa'aatii sanatti gaa akkan sitti mee eenyummaa keenya calaqqisiisuuf atiyyuu simiti namumti kamiyyuu du'a argee namni du'atti deeme kokkolfaa xaxxafachaa du'a dhufe jedhee harka dhaa du'atti deebiin jiru. Nama naasisaa ati Waaqayyo matu muddame jechuu keeti moo? Sa'aatii sanatti sitti mee Yesuus Kiristoos gaafa dhalatee siin jedhe jalqaba irratti. Namummaa guutuudhaa fi waaqummaa kan wanna jedhe kan muddame sun Waaqayyo matu muddame jechuu jirtaati. Foon gara namummaa isa kennameef sanatu muddame. Nama isa akka keenya. Maalaati amma adda baastee kun amma babbaddee argamme amma addaan guutuu. Amma adda sii baasaan jira maaltu babbaddee amma ammoo addaan guutuu jirta. Kan muddame eenyudha? Kan muddame an jalqabarraa gaafan kaase maalisiin jedhe Yesuus Kiristoos Waaqayyo Yesuus Kiristoosin akka inni nama guutuuf fedha waaqa guutuu ta'e dhalatu fedheetu gara biyya lafaa kanatti nuuf erge. Ati dura maal naan jette ati hundumaa kanaa kan ta'e Waaqayyoodhaan naan jette amma immoo deebitee lakkii namummaadhaa jette la sirrii miti inni kun akkuma dura deemteen deemi malee kan muddame dafqi sarra yaa'aa ture eenyudha? Kan muddame dafqi sarra yaa'aa ture eenyudha? Yesuus Kiristoos. Inni waaqa ta'eetu muddame moo nama ta'e muddame? Achitti gaama waan inni sii kaasuu qabu nama ta'e muddameef waaqa ta'e muddameen kun kee gaaffiin kee gaaffii bareedaan Yesuus Kiristoos iddoo sanatti akka inni dafqe akka inni na'ee akka inni Waaqayyoon fedha kee yoo ta'e xoofoo kana narra dabarsi akka inni jedhe macaafa qulqulluu irratti barreeffamee jira. Okay, akkaataa isaarra maalidha? Maal ta'etu muddame maal ta'etu dafqi isarra yaa'e? Yaa waan isa eeggatu waan ati amma fakkeenyaaf I don't know akkamitti akkan si ibsu poolisiin tiyyuu yoo si qabuu dhufe yookiin waan ta'e gatii wayii kaffaluudhaaf mana hidhaa seenta yoo siin jedhame hinnaatu ati nama naasisu. Ani nama waan ta'eef jecha lubbuu takkatti qofa qaba. Kana kanis itti himaa jiruunis namummaan Yesuus Kiristoos qabatee jiru yeroo sanatti nama waan ta'eef namni dadhabaadha. Foon uffannaati. Akka macaafni akkasiin jedhu namummaan jedhu si galtee namummaan bar identity waan tokkoota identity namaati bar si galtee maalummaa namaati. Yani kasi gaafadhe ammoo eenyudha Yesuus Kiristoos eenyuun ta'eeti fakkeenyaaf nama ta'eeti muddameen an jedhi takka waaqa ta'ee muddameen an jedhi. Yesuus Kiristoos nama ta'ee muddame garuu waaqa ta'ee immoo hin muddamne waaqa ta'ee guyyaa sadii du'a mo'eetu garaa boollaa jalaa humna waaqummaa isaatiitiin. Meenaa kenne mee ajjettani an amma nama ta'ee muddameen an jette gaafa muddamu san inni uumamaadha jechuun uumamaadha miti atillee waliigallee jirrama isa kanarratti. Inni uumamaadha miti gaafa muddamu san uumamaadha miti uumamaadha nama ta'eeti. Eega nama ta'e muddame nama jennaan ka atammoo mee eessatti waaqa ta'e muddamne eessatti jedha bakka kamiin argina. Hafuurri kophaa dhiphatee jira jedha Yesuus. Okay, nama jettee murteessuudhaaf yaadda taanaan nama guyyaa sadii boolla du'aa ka'ee gale natti mika. Do you have that? Maal Alaazaar iyyuu maal deebi'eetiin jira Alaazaar iyyuu. Yesuustu dhaqee kaasesa. Yesuustu ka'i jedhee kaase. Laala waaqa abbaatu kaase maal Alaazaar iyyuu ka'eetiin jira. Namoota dukkaanii jira namni du'aa ka'e. Alaazaar eenyu kadhateef? Waaqayyoon kadhate ka Yesuus illee waa'ee ofii isaatii ka'eeree Waaqayyootu kaaseedha malee. Namni dhaqee Yesuusiin kaasi jedhe Waaqayyoon kadhate jira akka macaafa qulqulluu. Yesuus Kiristoos dubbate Yesuus Kiristoos achi dhaabbatee maal jedhe yaa abbaa yeroo hundumaa akka itti na dhageessu ani beekaa jedhe namoonni wanni an kana jedheef ammoo jedhe namoonni as dhaabatan kun akka itti ergite haa amananiifi jedhe namoonni as dhaabatan kun akka itti ergite haa amananiif kana dubbachuu kootii jedhe erga sani ammoo isaa jajee jedhe amma bakka sanitti Alaazaariin gaafa du'aa kaasu sani imimmaan buusaa ture bar eessa jira jedhee gaafachaa ture osoo waaqa ta'e sila eessa jira eessatti awwaaltan jedheen gaafatu awwaala wallaalu ture sila kanaafuu amma Yesuus Kiristoos
wanta achirratti dubbatame Yesuus Kiristoos jidduudhaan naaf obsimee gamme jidduudhaan naaf obsimee dheebottuu tana waa gaafadha. Jidduudhaan naaf obsi dhiifama hojjee. Dheebottuu jirta dheebottuu diin islaama ta'ettu? Jira. Kijibdee innaa namoota ati muslima moo kiristaana? Kristaan. Dheebottuu diin islaam maashaallah ta'ettu kummoo? Gaaffiin qaba. Qoy gaaffii duran waan siin jedhu deebis malee. Ati kiristaana moo muslima? Kristaan. Dheebottuu diin islaamaa jettee moosi? Ani gaaffiin qaba. Gaaffii kana keessatti isin ibsuu barbaadeen ture. Okay. Ati amantaan kan kee maalidha amma? Ani garuu shahaadaan qabannee ani garuu yoon salaata shahaadaan qabannee garuu amantaa islaamaa kana fudhachuuf hawwii qabaan salaata akkanumaan garuu shahaadaa qabadheen jiru. Okay. Islaamummaa ma jaalatta malee ati shahaadaan qaban garuu kiristaana turte duraan? Penteedha. Maal amantii kam kan hordofte? Penteedha moo ortodoksii turte? Penteedha. Waldaa kamiin waaqeffatta? Dheebottuu? Sagalee kooti moo sagalee siiti yaa jimaa? Jira keessan ustaaz. Maal taatee isi? الله أعلم. أستاذ ويا يا أستاذ فرحان لماذا سمت هذه الاسم بس اسألها من هذا لأنها ممكن ما تدري من أي يعني مكان اللي أنت تسألها الحين ما تعرفه. إيه ممكن ما تدري لكن هي ما تكلمت بس. إيه وأنا أنا سكتت لا تكثر عليها السؤال بس اسألها ليش سمت اسم باسم هذه. Isiniti yoo na dhaga'u jiraatte dhaga'uutti hin jirtu natti fakkaata. Dheebottu ittiin kolfina jamaa dheebottu jirta? Mucayyoo neetworkiisiitti waan na godhan. Okay. أيه أستاذ فرحان أستاذ فرحان ويا أستاذ أول لفعنا أجرة تفوفاس ولا لفعنا أجرة كويس. أوكي تمام هيا قمي تفوفي gamme akkisin jedhe gamme keenya atama kan muddame eenyudha jettee na bira dabru jirtaati Yesuus Kiristoos muddame dafqisarra yaatu jedha kan muddame suni nama jettee moo waaqa jettee bira kutu jirta deebiseen darbe baay'ee maal jettee na deebiste naaf hin galli sirritti isa eenyummaa keenya nutti agarsiisuudhaa fi waan namni ta'u ta'e sabeeqa. La eenyummaa keenyatti agarsiisuu jechuun maal jechuudha? Maa namni Yesuus tu barsiisamu muddamu Yesuus nama barsiisamu achi dura namni muddamaa ture maa? Maal gamme maal akkana wal sobuun hin taati moo gamme maal yoo sobanillee akkana nu sobuun hin taati moo akkam maal muddamu Yesuus irraa eegale moo Yesuus hin dura namni inuma muddama inuma dafqa achi dura illee inuma dafqi inuma jira. Yesuus akkamitti nama barsiisu dafquu nama barsiisa moo muddamuu nama barsiisa maal akkana wal sobuun sirriidha yaa gammee ko maal angaraa si nyaadhu sa ana waan dinaribu Yesuus Kiristoos kana beeka fuutanii riyaama kee goote yoo takkamii لا والله أنا بيجاك يا أبونا أنا يسوس إني كبجا بيكتس دركا قد كاب قروا كان جدوم ملء إني نما كل وقت نما كبجا ما نما غاريا كتاني أمانا نكون دركا مسلم وندار مسلم نكنا جدنا من ننجر
garuu ati ammoo wagguu Yesuus muddame dafqee dafqee akka dhiigaatti sarara cobaa ture gaafa jedhu ati ammoo lakki nu barsiisuudhaaf wagguu jettu akkami nama barsiisa akkamitti dafqu akkami nama barsiisa akkamitti muddamuu nama barsiisa achi dura Yesuus Kiristoos nama akka inni ta'e maaltu dhugaa sii ba'a? maal Yesuus yoo ani nama jedhee jira Ani abbaa wajjin tokko jedhe. Ani nama la ani tokko jechuun akkuma nuyi tokko taane isaanis nu wajjin tokko haa taaniif yaa abbaa jedhee dubbatee jira. Tokko ta'uu jechuun isaanis nu wajjin tokko haa taanii jedhe barattoota isaallee wal bira qabe. Yoo ati akka jettu kana tokko ta'uun yoo waaqummaa namaaf kenna taate barattoota 12 illee itti dabali 15 gochuu dirqama. Gaafsan barattoota 12 illee itti daballee 15 goonaa jechuudha. Akka kanatti hin ta'u akkuma nuyi tokko taane isaanis nu wajjin tokko haa taaniif yaa abbaa jedhe. Si galtee? Kanaafuu tokko ta'uu jechuun wal jaalachuudha waliif abboomamuudha. Abbaan in ajajaa abbaan in abbooma Yesuus ammoo abboommi san guutaa jechuudha. Akkuma inni dubbate Yesuus Kiristoos maal jedhe Yohaannis boqonnaa 12:49 irratti waan dubbadhu kan ofii kootii kaasee dubbadhaa miti. Abbaan inni samiirra jiru sun abbaan ko inni na erge sun abboomlan dubbadhee jedha. Kanuma abboomamaa ta'uu isaati. Kan agarsiisa malee Yesuus Kiristoos tokko ta'uu jechuun akkuma nuyi tokko taane isaanis nu keessa tokkoon wajjin haa ta'aniif jecha sin kadha yaa abbaa waan jedheef jecha tokko ta'uu jechuun waaqummaadhaan hiikuun qabdu sirriidhaa miti sun. So Yesuus Kiristoos utuu kana jedhiniin dura namni yookiin ergamaan yookiin barsiisaan ija jabaate aniif abbaan tokko jedhe jira. Maal macaafni haati warraatiif abbaa warraatu tokko dhaabiti isaa kakuu moofaa keessa jira bara. Maal kakuu moofaa keessa jira? Tokko jechuun maal ammayyuu kunoo Joohar Muhammad faati yeroo wannaa sanfaati yeroo Protestii sanfaa Oromoon tokko jechaa turaniyo. Agammaatu ni jedhama. Oromoon tokko jechuun walqixa jechuudha miti. Oromoon meeqa jira isa durriyyee fi doktora meeqa jira pirofeesaraa fi kashilabbee meeqa jira. Tokko Oromoon tokko jechuun hiikni isaadha waliif abboomamaa jechuudha malee wal kabajaa jechuudha malee Oromoon tokko jechuun isaan hundi walqixa jechuudha miti. Tokko jechi jedhamu addunyaa rabbi uume kana keessa tokko jechi jedhamu walqixxummaan agarsiisu beeki. Yaada walii galuu agarsiisa malee. Sigartee yaada walii galuu agarsiisa. Fakkeenyaaf Oromoon tokko Ayroopaan tokko yookaan Ameerikaan kun tokko wanni akkana tokko yoo jedhame Yesuus iyyuu dubbatee jira Maatewos boqonnaa 19 irratti maal jedhe haati warraatiif abbaa gargar hin banne waaqa jedhi kaa maal si rakkisere hin baafne waaqa jedhi kaa tokko irraa gatee tokko fudhatuu hin danda'u waluma keessa si waaqa jedhi kaa waaqatu mul'atee jedhi kaa Waaqayyo Yesuus Kiristoos keessa jira namni kamiyyuu jaa hin argine. Kan mul'ate sun maalidha? Kan mul'ate qofa si gaafadheer. Kan mul'ate waaqa miti. Waaqayyo keessa jiru. Gooftaa isa Waaqayyo keessa jirutu mul'ata. Mucayyoon maal taasisa mucayyoon? Hanga mul'ate si gaafachuu jira. Ati keessa jira dha jette. Ka keessa jiru maalani? Ka keessa jirutti deebina. Maaltu keessa jira ati deebina. Maaltu keessa jira maal namni nama keessa maaltu jira mar'imaantu jira. Lapeetu jira. Sambaatu jira turuutu jira. Waaqaa miti kan keessa nama keessa ta'a. Ati mul'ate sun maalidha jettan jalqaba. Ka gubbaadhaa beekee keessa waan jiru deebina. Wanni keessa jiru maalidha jennee achi booda deebina. Kan mul'ate sun kan namoonni argaa turan ka kittaanan sun. Gooftaadhaan ni mul'ate namni ijaa arge gooftaadha. Waaqayyo ni jedhame immoo suma keessa jira. Okay. Kan mul'ate waaqayyoon mul'atu jettee turtee mi ammati? Isa keessa jira mul'atu waaqayyoon mul'atu. Kan mul'ate hoo maalidha? Kan mul'ate kan namoonni argaa turan hoo maalidha? Maal jedhama? Gooftaa yookiin Masiihii yookiin Amaanu'eel yookiin Iyesuus Waaqayyoo miti jechuudha inni sun. Waaqayyoo miti kan mul'ate sun. Keessa keessa jira iddoo biraan jiru. Ka keessa jiru sin gaafanne yaa mucayyoo afaan Oromoodhaan beektu moosa. warra bal'aa itti maasaliin. Okay, mee gaafema tana ta biraa gaafadha safaraan haadha ebalu tayyatu tana ta haadha xiiqii tayyatu tana gaafadhame safaraan. Haadha xiiqii jirta? Ayya Abrahaamin isbibu so abuutu bakka Abrahaamin. Abuutu amma isin daddardeeti. Haadha xiiqii jirta? Daddaneettu buusa. Wayyaa lagaa keessa. Jalata taaptaappii godhati. Ayyaa jirta ati akkamii nagumaami. Utuu quraana qaraatu wangeela iyyuu harkaa bade mucaan. Utuu quraana naasaati. Dhufa. Haadha xiiqii jirta? Jira akkam sin lafumaan dikeessa. Dhiifama ustaas garuu gidduutti seenaal tokko waan Laala barbaachisaadha. Soogiddi barbaachisaadha.
ومجاسون يسان غوري مو قرآن نتمدي حديث نتمدي جل ما شافه كل لور كذا تكون كتوان تبتو ولا التجابة زفتو Aratiki. Wayii akkam nagaa keessanii fi nama min dubbistanii. Jirra alhamdulillah. Akkis hin jedhe. Waaqayyo ni mul'ata moo mul'atu jettee amantaati? Anillee gaaffii gaafatamus gaafachuus hin fedhu garuu shaadaa qabachuufan hin jira malee. Okay, shaadaa qabachuudhaaf ati amma xumurtee jirta pirosesii hundumaa pirosesiin jiru bar rabbiin tokko jechuudha waan biraati miti beekte. Ani ko garee shaadaa jiru kana fooloo godhee keessan barreessee hin ture abumaas barreessee hin ture naan deebisee malee. Okay, ati Yesuusin akka waaqa hin taane amantee jirtaati? Mee Yesuus waaqa miti jedhime afaan kan kee guutaa pirosesiin tokkoffaan isa kana. Yesuus waaqa miti ergamaa rabbiiti malee jedhime. Yoo akkas jedhame malee hin qabatanii? As bira dabartu malee hin qabattu. Maal yoo kana hin jenne maal qabattare ati kiristaanuma taata. Yesuus waaqa miti waan jedhe musliima miti ka. Yesuus waaqa jecha musliim hin jiru. Tokkoffaa irratti Yesuus waaqa miti jettee ergasanii rabbiin tokko jedha. Yesuus waaqa miti jedhiiti dubbadduuti ergasanii achi pirosesiin tokkoffaan isa kanadha. Okay, Yesuus waaqa miti yalla. Eshi. Garaa si nyaachuu jira moo sirrimatti jette mee sirri jedhime? Jechuun beeknee fi midhaanii gaafa qabatan kanaaf si gaafadhe. Laa jechuun dura jalqaba wasi islaamummaa qabachuudhaan dura beektee namni waan dura irra ture san dhiisuun dirqama. Saba sanis hin jenna malee Yesuus hin xiqqeessuuf miti wallah. Haqiiqatti Yesuus Kiristoos nu biratti islaamummaa keessatti beektee mataa keenya ol nuti inumaa nabiyyi akka nabiyyi ta'etti akka ergamaa rabbii ta'etti akka nama gaarii ta'e isaadha qulqulluu akka inni ta'e dabalataan sadarkaa isaa inumaa malaa'ikaadhaa olitti beektoon islaamaadhaa wagguu dubbatan laal nabiyyoonni malaa'ikaa olitti ilaalaman nu biratti. Si galtee rabbiin illee quraana keessa walaqad karramnaa banii aadama jedheetiin dubbata ilma aadam kana kabajneetiin jirra jedhee eegasanii ammoo faddalnaahum ala kathiirin mimman khalaqnaa tafdiilaa jedha nabiyyoonni inumaa malaa'ikaa irra caalanii jedhanii dubbatan ulamaa'in islaamaadha jechuudha beektoon islaamaadha. Nuti Nabi Allah Isa alayhi salam sadarkaan isaa akka kiyyaa kana yookaan xiqqeessuudhaaf miti. Garuu waaqummaan waaqa tokkichaaf malee hin kennamtu isuma kana si amansiisuudhaaf malee. Kanaafuu amma ati Yesuus Kiristoos akka waaqa hin taane amantee jirta jechuudha. Ni lakki ani qoosutti hin jiru tureera garuu barreessee jira. Garee shaada kanaa fi abubaaziif barreessee ture engadda ijoolleen shoshee ta'anii turan. Yaani bicha ani gaafachuus gaafatamuus fedhu qofa. Si galee? Laa sin gaafannu ati shaadaa qabannaan maal si gaafanna dee shaadaa qabatu namni gaafanna malee ati shaadaa qabannaan obboleettii teenyaati maal si gaafanna dee si gaafanna ofii gaafatamna malee wanni si dhibdee yoo jiraatte immoo gaafachuu dandeessa malee kanaafuu amma rabbiin tokkicha akka ta'e islaamummaan karaa dhugaa akka ta'e hubattee jirtaati. No ani nan dhufa bokkee gaste abumaas duraan jiru ga inni na gaafatuyyuu ani gaafachuus gaafatamuus fedhuun jedhaan ture duraan kanaafus amma hin gaafatina hin gaafadhu kawaas bakka kana. Amma islaamummaan akka dhugaa ta'e hubattee jirta si galee jira amantee jirta. Waaqayyo rabbiin tokkicha qofa akka ta'e uumaa keenya tokkicha qofa akka ta'e ilma hafuura qulqulluu eebalu jedhanii sadii akka hin taane amantee jirta amma? Okay, tamam. Ayyoo Ustaz Farhaan qabsiisaanii tole qabsiisaanii. Itu pasal rakon jiru dandeesse dinu baabatu video baatu itu pasal rakon jiru. Yoo dandeesse video bayme haala xiiqii. Okay, xiqqashuu ne gaashii dhufa. Ayye. Okay, tamam. Yeah. Ayye Abraham mucayyoo waaqa
argitu ati waaqayyo ni mul'atu akka hundattu ati akka kiristaanatti. An tuffii keessantu mee nagarramee dhugaa dubbachuu fi nama amma ga'uun beektan yaada namaan beektan gin tuffii keessantu malee waaqayyo sanii fayyisuu dhugaa. Yoom si tuffanne isaa osoo si tuffanne asirra siyaasa ufsiifna moosa waan sin tuffanneef sadarkaa kan keetii gabbuunee si wajjin haasa'u jirra. Maal waaqa gadi nama ba namni nama taraati. Maal taanee nuti namuma maal siin jennen amma ati waaqayyo ni mul'ata moo mul'atu. Maal mana madaamii keessa hojjettare? Ragaa nama firuu hin dandeettani ragaa nama firuu. Namni nama hin caalu taanaan mana madaamii kee hojjettaa siin jedhe. Birrii barbaacha malee na caaltee miti isheenis. Innaa si caaltee ture kan innaa si caallaan malee kan hojjetu. Nan caaltu. Maaf jala hojjettare sin caaltu taanaan. Birrii argachuufi. Innaa si caallaan birrii si kennite miti. Birrii si caalti miti garuu. Caalmaa mul'isu birriin. Birrii si caalti moo sin caalti? Caalmaa mul'isu birriin. Maal mul'isa reessa mummaa jala hojjettare? Qoy ati saraatenyaa shi moo saraatenyaa miti? Saraatenyaa shi sun ta'uudhaa baadhee. Kanaafuu ati saraatenyaa shiiti isheen moo saraatenyaa saba ta'uu danda'u. Amma afaan gaafa dheessanaa deebistumee usaa farahaan. Abrahaam mucayyoo. Kana haasawuun jedhan kan amma yoo asiin goodii asiin goodii asitti galuuf asiin dhuftu. Ni kamatti haasawuun jedhan kan garamtan keessaa dhugaa. Ila keessaa yeroo taasisaa. Goolii basii qaama maqaa goolii dhufuu beektanii tumsa dhuftu bakka. Eechi. Okay, mee Tabiru kunu. La ustaz networkii keessa natti mul'atu. Waaqayyo hafuura. networkii ustaz Waaqayyoon beekta Allah beektu akkamiin gaafattu seenirraa. Networkii isaanii baasee. qabsiif kaas Networkii isaanii qabsiif. Videoon bayna. isin qabu jira Ibnu salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. wajjatti ko ash khair ustaz amma dubbada ustaz awwal Abu mau sini mau dubbadame. jaraata fakkaata. Networkii jaraati. Ani kan hin jedhu Abrahaam. Tole. Waan an jedhu na wajjin jedhi atiiqi ashhadu Harka bitaan mirgaan ulkaasa. mirga ol kaasiiti akkuma yoo ol kaasulee baate rakkoodhaan miti ati akkuma rakkisu ashhadu Ashhadu alla ilaha Allah illallah alla ilaha Allah ilaha illa Allah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan anna Muhammadan Allahi incha nageenyam Sagaleen keessan ciccita dhagaartu ustaas. nagahu Abdullahi wa rasuluhu Abdullahi jedhime Abdullahi wa rasuluhu wa rasuluhu Hayyetole afaan oromootti na wajjin jedhi hiika isaadha yoo shahaada qabattee jirtaa masalan waliin jedhu ani ragaa nan baha ani ragaa nan baha rabbii tokkicha malee rabbii tokkicha malee dhugaan kan gabbaramu akka hin jirre dhugaan gabbaramu akka hin jirre nabi muhammadis Nabi Muhammadis ergama rabbiitii fi ergama rabbiitii fi
قبرك ربي أكتان ربي كتان رقانا بها رجعنا بها أيه ربي الرب ما يسوس نموما ربي ما يسلمنا أيه تولي أكلا يجو سدكي سلامتي أكما سينجر فيديو شفتو دندي سامي وقفادي أتي يسوس يتكتن سيقالت أتي صدركا إسارة إنو ما بيكتي في مدي يسوس كريستوس إرغم ربيتي قبرش ربيتي نما كلو نما غاريد أنا وان غاري تججاتوري واقع توكي واقع ساجاتوري مالي واقع لما سدي واقع سانجن إني تكا سلاس اللي نكرات دالنجن سلاس اللي كرات دانجن هذا كل كرات دانجن وان توكو وان أما كريستانو نوليغا دوفن كنا إني اتيامني جدي الآن ولدت كوكوجاني وما وقراني تمان كرار أمة مقسم مالي أترى كان الحمد لله أكنا مريفو دالتي cubbuu dhaadhi qameetti akka nama reefu dhalatee daa'ima xiqqoo waan tokko cubbuu hin qabne itti deebiteetiin jirta. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala cubbuu asiin duraa guutuu siif dhiisaa islaamummaa waa hunda namarraa harcaasa. Dalagaan kan kee ka Rabbiin sirriitti ilaalu amma boodaan ka ati amma booda amma irraa jalqabdee asiin booda dalayduudha. Rabbiin si haa gad dhaabbadhu sirriitti makaraan garagaraa cinqaan garagaraa dhufuun mala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala na ofii jaalatu nabiyyoota illee haa ta'u moota gaggaarii haa ta'u qormaata. Qormaata kamiyyuu jalatti hin kufin gara maatiitiin haa dhufu gara abbaa warraatiin yoo akka tasaa abbaa warraa qabaatte gara fedheenu haa dhufuuti rabbiif jecha gadi dhaabbatu. Yoo rabbiif jecha gadi dhaabbatu boru guyyaa qiyaamaa itti milkoofta jiru duniyaarrallee itti milkooftaa jechuudha. Yoo akkas hin taane ammoo duniyaa akiraallee kasaara. Kanaaf gadi dhaabbatu rabbiin si haa jabeessu. Barumsallee baradhu salaata kan keetii jabaadhu sirriitti jabaadhu dhaabbadhu rabbiin sabaata siif haa kennu nama gadi dhaabbatullee rabbiin si haa taasisu. Qalbii kan keedhaa karaa haqaa irratti gadi si haa dhaabuu siin jenna haadha xiiqitiin. Ayyee usaa farhaa waan jettan yookaan Abu Mu'aaz namoonni as jirtanii abbaa Caalillee Abdii Musaallee namoonni hedduu dhufanii jiranii waan jettaniin jedhaatii itti fufaa tole. Maayikii baradhaatti of Abu Mu'aaz jirtu.